Hammam tapha dalayde? Suuraadhaan dalagge sheekha. Hamma dalayde ni beeyta? Ee, nin beeka, amma tokko kaakanii hin beekne malee. Gadi taa ajjeeftutti goote? Ee, tanuma. Yoo dhugaa himte asuma si dhiifnee deemna. Amma waa gootuun itti godhe. Tanuma ajjeeftu takkaa'uu maraachitu. Maraachitu ee kaadhanuma. Muhammad Ibrahim eenyu? Haya, amma nama meeqa akkas goote abbaleessa? Mahammad Adamii fi niin godhe. Mahammad Adam. Mahammad Ibrahim Adam arba keessa ni jira. Mahammad Adam. Mahammad Adam. Mahammad Adam Abdullahi isiin godhee yeroo maal ta'a? Mee Mahammad Adam Abdullah. Kootu kakaa hiriyaas. Maal godheef? Itti godhe. Ah, ni godheef. Itti dhufee nama biraatu godhe. Kana hamaani. Kana Kan nama gootisu kana. Kuni maallaqa bareedu. Dantaasaa irraa tasaatiimi. Inni maallaqni kun si seena. Oguu gurraattiin dhufte ati gurraan qabdi. Kan itti dhaqee nama gootisu kana garta. Jabaan kana. Shiftaan kana. Kootu. Kalootaa bilaash. Kootu nurraa. Kana ka jaartonni mi babbile irraa nafin. Gataa himeelma. Haya. Isaan na dhufeeti isaaf akkasin nama godhee jaa. Nama kami goositu? Ani dura laal mucaa takkaatu akkanuma deema ji. Mucaa tana kan mucaa tiyyaati. Namatti zuwa. Gabaabsi dubbiin hunda. Hin babbatachini. Hin batachu. Dubbii sirriin. Hin batachu. Mana gadi hin teessu kanuma deemti. Mana kanaan kaanuma dabarte. Suni min intala tiyyee naa godhi yeen jetta. Abalumaaf abalujii maqaa dhahi. Haya. Mucayyuma mucaan tiyya dhalte. Mucaa tana mee akkanuma deemti bineensaan nyaata. Maamma nuti ni jirra. Ni jirtanii bar. Nuti ni jirra. Kijibni? Yoomaan akkan sun hime malee tan biraa wayii jirti. Laala intala teessa akka. Halkan suni min mala. Akka. Gurbaa intala teessa qabu. Akki itti fufi akkasitti. Egaa isaan lama. Abdaafi abas. Amma sheekh. Habiir amma. Ati isaa gootu. Akkusu. Ati isaa gootu. Maaliif si dhufe inni? Inni mucaa takkaa fi warra tokko waltee warra akka gudoo. Warra maqaan Ayimuun Baddiini intalaa fi gurbaa fi dhufe. Intalaa fi gurbaa'u. Wal jaalachiisiyyee. Naatti godhi jee akka isaan wal jaalatan. Akkana yoo gabaabsite hoo? Duba dirqiin intala ta'e nama jaalachiifta. Falfala. Ayyee. Kan biraatis tuuf. Habiraa hoo? Anis obboleessaaf firummaan amma joodhaatii fi godhe. Eenyu obboleessu sun? Aliyyi amma joo. Harma keessa jira? Aliyyi Ammadoo ni jira? Ni jira kootu. Ni jira jaan kootu bayi jaan. Aliyyi kootu koo. Nama naa godhi siin jee moo ana kanaaf fi godhi naa godhi. Wasana irra roorrisanii wasana kana irratti naa godhi. Wakkaa akkana kun dhugaa himaa deema laa. Sheekhoon kan itti godhe. Si himi baga rabbi si baasees. Allah waa cabxanii isin yaabboleessa waa jiruun qabdan. Habiirri hiraataa laaqana isaatiin waan akkanaati. Habiiraa isinirra wayyaa bara. Maaliif? Habiirri akaafachuun beeku. Ooyiruu taates waa xiqqoottee hannan. Waan barbaadu argachuu hin danda'u. Waan laafina tokko maallaqa argate inni ni fudhata. Isin akkamiin nama keessanitti falfala goosifta? Maali haya? Ani waan takka hin goone. Maaliif sirrii? Maaf dhahi. Wanni hin dhaqeef. Ati nama guddaa abrii malee wanni biraan seenaa fi. Homaan aannan ni dhugaadha. Haya. Wanni hin dhaqeef. Qarxaasa tokko naa godhi hin jeen kan buluu jaa. Abuja. Akka namni sin danda'e. Hamma kun hammatu. Amma suma jee. Akkasi. Nama naa godhi jedhu ani. Wasana irra naa godhi. Wasanarra naa godhi. Wasana irra jettee. Shaakii jedhu.